الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتوتا وتوتوتا درسي فقه. السلام عليكم ورحمة الله. درسي كينيا فقه مساء جاتني شنفا مقدوري غسل الجنازة. جنازة ريكو كجدو إرد أبني تبيشوا إن شاء الله بكم الآبات تفوفون جنازان يكون واجب كتاي درسي وندربا كستبني رب بكا أبني رجل كبودان ويشترط أن يكون الماء الذي يغسل به طهورا مباحا. جنازة مسلمات كله يقول بشانتي نكالسون طهارة أون أكما بشان وضوء طهارة أون واجب شرطيرا. أما اللي بشان حلالات أون كان حتم لكن ساممني تأون ديرك أما آجة جورا أممو أكسم قبنا تأون برباجسارا يو قرية باتي ركزي كو إسوسا ركنا كبو جراني أكو مكانا آداب القرام بك جنازة نتريك أمكن بك أول كأ تأوك أباجي أمو بك إجنا مرة وقت ناني وفيسينيس بهوس أكن أرجن جنازة كان bakka sattaramaa namarraa fagaate kutaa kophaatti ta'uudha qaba jedheen bakka adda addaatti bakka janaazaan ni qabu beekama Arabii Arabaatti yookiin immoo Addis Ababaatti waliyaa bakka beekama zile beekama janaazaa yoo du'e yookiin manatti firri bakka oskaa xiqqachuu yookiin immoo kana janaazaan itti qulqulleeffamu warra khibraa qaban itti geessuun dhaachuudha adaba isaarraa jechuudha. Akkuma kana namni janaazaa dhiquu جنازة كان سترون واجبا هالأورا في جلبة جدون سترمون واجبا هذا جورا أبان ببادي إلالون ورزالون أدب الرامي تجورا يرجع بشان كوبي فمي أمو وانتي إتين إكم كوباهي جدي كاريكو في كغرغارو والفانا كفني يرجع أرجمني بودا ويان إرجاكا فما هذا جورا سنبودا إكم جورا adamni dhiqaa kun namichi dhiqu kuni carqii harkatti kaawwatee gwaanti yookiin shurraaba harkaa jedhamee itti qophaa'a ka bishaan buusus bishaan qopheeffateetu jira jechuudha. Meemmee akkamitti dhiqama janaazaan kun? Janaazaa nama du'e kana ol qabanii teessisuu jechuudha. Ol qabanii teessisanii garaasaa kanarra akkanattiin harka deddeebisu irraa gadi deebisu jechuudha. Kun faayidaan isaa maaliif jennaan wanni garaasaa keessaa bahuuf qophaa'ee jiru tokko akka bahuuf jecha garaasaa xiqqoo gadhiibanii inni karaa jiru bahuudhaaf karaa jiru isa garaasa ta'uuf hin caane ta'u akka inni bahu janaazaa kana keessaa irra gadhiibu jechuudha. Jabeessa nama hin taane xiqqeessa nama dhiibu jechuudha. Sana booda bakka qoshaashaan irraa bahe sana bishaan itti baay'isanii dhiqanii istinjaa godhuuf jechuudha. Istinjaan jenne godhaniif carqiidhaan erga istinjaan godhameefii ka'ee carqicha baasanii gatanii kabiraa jijjiirratanii fidan jechuudha. Sana booda maalirraa jalqabu jennaan carqii haaraa harkatti kaawwataniitu hin niyyatani janaazaa dhiquunsaa waajiba ta'e kana dhiqa jechuudha. Niyyatan qalbii ofiitti niyyatan jechuudha. Erga niyyatee hoo bismillaahi jedha jechuudha. Akkuma jenna waduu وضعته نية واجبة بسم الله واجبة لا أكو مكان ينا جنازة بس بسم الله جئ وضوء قدا وضوء كمي أكو وضوء صلاتاتي وضوء قدا في يجتور أفعل اللوكتشو رافي فنيان تبشان وفوتشو بالشاملة وضوء ما في قدا تنقو في يجتور أفعل اللوكي أكملت جنازة اللوكتشي سجنان ilkaan masaa kana bichitti haxaahaa jechuudha. Isaa kana gidduu galchee ilkaanuma haxaahaa malee bishaan afaanitti naqee lulluuqqachuun sun hin jiru jechuudha. Ammas immoo carqii isaa jiisee dhayyuu funyaan isaa kana alumaan daariin akkana godha malee bishaan keessatti waliin naquu hin barbaachisu jechuudha. Erga kana godhee booda oduu erga godhee booda mataadhaa fi hareeda isaa miicaa jechuudha. Erga mataa fi hariira miicee saamunaadhaan yookiin mosidiriidhaan erga miicee booda akkamitti dhiqa janaazaa kana jennaan morma isaa kanarraa qabee gara mirgaatiin qoma isaa kana hanga gara miillaatti dhiqaa jechuudha gara fuulduraa kana.
achi ka'ee gara bitaarra ciibsee gara dugdaatiin mirga isaa kana dhiqaa jira. Fuulduraanis dudduubaanis mirga eega dhiqee booda achi ka'ee gara fuulduraa kana dhufee bitaa dhiqee ammoo gara dudduubaa gara bitaatiin dhiqee akkanitti dhiqaa jechuudha. Erga akkanitti dhiqee xumuree booda waajibni janaazaa dhiquudhaa fi aluma tokkicha akkanitti geessuudhaaf yoo qoshashaan jiru yookiin immoo yoo qulqullaa'e jechuudha. Sadii gochuun immoo yenna sadii deebi'anii janaazaa kana dhiquun sunnaadha jechuudha. Yoo hin qulqullaa'inoo sadiin hanga shaniitii hanga torbaatti dhiquun umaa rakkina hin qabu jechuudha. Erga akkanatti dhiqee qopheeffatee qoorsee booda'u carqii lafa afanii janaazaa kana fuudhanii carqii irra kaahanii ittiin maran jechuudha. Ittiin maran jechuudha. Carqii sadii yoo ta'e ni jaallatamaa. Carqii inni jalaa irra bal'aa, inni irra afamu naxalaan irra qannasaa, inni sadaffaa irra qannaseetu tokkoffaatti maranii lammaffaatti aansanii sadaffaa ittaansanii mataarra hidhu, walakkaa hidhu, gara gadiis hidhanii alaqanii qabee ka'an hidhaa kan immoo itti baasan jechuudha. Baay'ee utuun kafaniin dura namichi du'e kun dhukkubarra turaa. Dhukkubni heddummaachuu mu'minaaf wanjala irraa harcaasaa. Dhukkubni yoo irra ture yoo asaqaaya'e muslima mu'ana yoo ta'e wanjala irraa fixa. Dhukkubsataa inni tokko kan keessa rifeensi dheerachuun mala, qeensi dheerachuun mala. Yoo akkanatti isa argee muslima du'e kana maal godhuutu irra jira? Isa funyaan jalaa rifeensa funyaan jalaa gabaabsuudha qaba jedhan. Qeensa isaa kana dheeressuufi qaba jedhan. Nama du'e kana inni janaazaa dhiqan yoo irratti argan ammallee rifeensa bobaa irraa fuudhuudhaa qabaa jedhan. Erga irraa fuudhee waan irraa gabaase yoo irraa qore kana kafaruma isaa keessa kaa'a. Maaliif jennaan alanni du'u irra jira waan ta'eef akkana godhuu jedhan fayyadamoota jechuudha. Egaa dirqamaa miti kun. Yoo dubartii taate yoo akkam godha jennaan dubartii rifeensi ishee dheeraa yoo ta'e rifeensa dubartii kana dubartoonni inni janaazaa dubartii dhiqxu rifeensa mataa bakka sadiitti qooddee kaatee kara dudduubaatiin gadi gadhiiftee qabana keessaa akkani taa'u jechuudha. Namni tokko du'ee immoo yoo dhiquunsaa nama harkise yookiin gubatee yookiin immoo yoo dhiqan jismii isaa ciccita ta'ee yookiin immoo dhukkuba qurciitii fi dhukkuba juzaamaa waan jedhamu jira. Rakkinni akkanaa yoo jiraate maal godhu? Dhiquun rakkina yoo ta'e tayammuma godhamaaf. Tayammuma jechuun fuula isaatii fi harka isaa haxaahuu jechuudha. Akkanattiin tayammumni godhamaaf. Qaamni nama du'ee ta'u gar tokkoon isaa dhiqamuu hin danda'a. Gar tokkoon hin dhiqamu yoo ta'e bakka dhiqamuu danda'u isaa dhiqanii bakka kaaniif immoo tayammuma godhanii jechuudha. Namichi janaazaa dhiqe kun akkasitti janaazaa dhiqe kun janaazaa erga dhiqee booda dhiqachuun sunnaadha jechuudha. Waajibaa miti jechuudha. Akkasumas wali tayammuu barbaachisu dubartiin tokko duutee yoo abbaan manaa firritti aanu dhiquuf danda'u abbaan hin jiraanne tayammuma godhamaaf malee dhiirri dubartii ajnabiyyaa dhiquun hin danda'amu jechuudha. Akkasumas dhiirri tokko du'ee yoo ka jiru dubartii qofa ta'e haati manaa nama du'e kana bira hin jirtu yoo ta'e dubartoonni nama dhiira du'e kanaaf carqii harkatti kaa'atanii tayammuma godhanii kafaranii qabaru malee dubartiin janaazaa dhiiraa dhiquun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf obboloowwan darsi keenya kan 65ffaa akkaataa dhiqaa janaazaa kana fakkaata. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.